Maaluma dubbannaa yoo rakkoo tokkoo furree rakkoo biraatitu kan caalu ta'ee dhufa. Kun garaa nama madeessaa rakkoon kun garaa nama madeessaa jennee yoo argine kan caalu immoo kan nama gubutu dhufa. Amma immoo kuni maal jedhama? Madaamini shintibeetii akka hin seenne dhoorkitee jalqaba nyaata dhoorkatte deebitee haguma nyaattu san immoo shintibeetii akka seenne dhoorkite. Namni nyaatee dhugus ta'ee nyaatee dhugus baatu namni odoo shintibeetii hin seenin jiraatu ni jira jedhee hin yaadu jechuudha. Gudiidhumatu gadi ba'aa jira. Hedduun isaanii gaafa biyyaa bahee osoon guyyaa biyyaa bahu san guyyaa du'a kootii ta'ee jiraatee maal qaba kan jedhanii suuraa isaanii irratti oppostotanis hedduutu jira. Egaa yaa obboloota koo biyya keenya gaafa jirru haadha fi abbaa keenya hedduun keenya abbaa koo haadha koo biyya arabaa na ergitu malee jennee makaraa goonee kan hiriyyaa boyfriendii qabnus biyya ormaa na ergitu malee deemee hojjedheen dhufa jennee makaraa goonee biyyee nyaachifne kan biyyaa baa hedduutu jira. Maatiin giddiin biyya arabaa deeminaa hojjedhu dhala koo jiruu koo naa jijjiire kan jedhu hin jiru. Namoonni hedduun fedha keenyaan jechuudha ofii keenyaa feene namni ollaa keenyaa deemeef hiriyyaan teenya biyyaa baane fi kan biyyaa baanu hedduutu jira. Kan immoo dhugumaan rakkannee rakkinnaa biyyaa baanus hedduutu jira. Walumaa galatti biyyoota arabaa kanaa waa sadii jidduun sababeeffachuun biyya keenya baana. Tokkoffaa irratti barumsa barannee gaafa barumsi keenya wuxxeetii keenya nu jalaa hafee aarii saniin kan biyya ormaa dhufnu baay'ee jira. Inni lammaffaan bultii ijaarrannee dhala keenya san akkaataa itti guddifannu dhabnee jireenyi nutti ulfaatee gadadoon nutti hammaatee waan goonu dhabnee yoo jennu murteen nuti qabnu yoo qotiyyoo tokko qabaanne qotiyyoo takkittuma san gurgurannee biyya ormaa dhufnee jiruu keenya hanga dhumaatitti injijjiirra kan jennu yaannee biyyaa kan baanutu jira. Akkasumas immoo boyfriendii baafannee maatii keenyaan ka'ii taa'ii dhogginee barumsa keenya osoo hin xumurin kutaa 8 kutaa 6 addaan kunnee osoma kunuunsa gaarii qabaannu biyyoonni arabaa kun suurota namoonni ka'anii maxxansan ilaallee jechoota namoota ilaallee biyyi ormaa kun gaarii nutti fakkaatee maatii keenyas kan taa'iif ka'ii wallaalchifnee biyyaa baanuunis hin jira. Walumaa galatti kan sinin jechuu barbaade jidduus waan sadeen kana wanni sinii kaasee fi isaan keessaa warroonni na hordoftan sadeen kana keessa jirtu jechuudha. Egaa ani kan jechuu barbaade biyyoota ormaa yoo urfa taa'anii ilaalanii waan gaarii waan shaggaa namatti fakkaata. Garuu gaafa asgaanii jedhanii guyyaa maalitan dhufee guyyaan biyyaa ba'e sun osoo guyyaa du'a kootii ta'e guyyaan ani banaa ba'e sun guyyaa abaarramaadha jennee garagarree kan waaqa nu uume gooftaa nu uume arrabsinu baay'ee keenyatu jira. Furmaanni yoo jecha badaa waaqayyo hin jenne akka waan furmaata argannu wayii fakkeejjinee kan dubbannu hedduu keenyatu jira. Walumaa galatti obboloota koo gaariidhaafis jaraadhaafis badaadhaafis waaqa keechan galateeffadhaa. Biyya keessan keessaa sin fuudhee biyya ormaa kanaanu kan nagaan sin ga'ee kan xiyyaara qilleensarra balalu keechaa deebi'ee qilleensarra balaliitanii deebitanii lafatti buutanii biyya kana argitan galanni siifaa guyyaa gooftaa koo jechuu qabdu malee garagaltanii abaaruu hin qabdan isiniin jedha. Innaa asumarraa wanti isiniin jedhu viidiyoo jalqabaa irratti dubbachuu kanan qabu sa'aatii kanatti yeroo kanatti obboleettiin keenya akkuma kiyyaaf keessanii biyya ormaa biyya arabaa biyya haadha ormaa biyya haadha alagaatitti kan dalagachaa jirtu. Haa ta'u garuummoo nyaata guyyaa 3 keessatti al takka kennuu fi isarraa kan hafe garuummoo nyaata san nyaattee shintibeetii akka hin fayyadamne ni dhoorku jechuudha. Namni nyaatee dhuguu shintibeetii osoo hin fayyadamin namni jiraatu hin jiru. Bijaama uffataa tokko hin binnee fi kan biyyaa fidattee dhufte irratti sagaraas ta'ee fincaanis ta'ee isarratti fincooftee baastee gatteet uffata san immoo deebistee miicciteet uffatti jechuudha. Miiccaa sanuu isaayyuu argan ni loluuni dhossiteet miiccatti. Kunillee jira. Kanaafuu hoo ani kanan jechuu barbaadu biyyaa ba'uuni rakkoo hagana ga'u akka nama
mudatuuf moo warroonni imbaasii ijoollee biyyarraa fidanii mana madaamii gaafa galchatan akkuma birrii madaamirraa fudhatanii mana madaamii galchanii maaliif mindaa ijoollee kanaa fi akkasumas haala jireenya ijoollee kanaa mana san keessatti madaamin tun kunuunsa akkamii akka qabduuf maaliif hin hordofne kan jedhu kun ani gaafii kootidha. Ijoollee baay'ee yeroo ammaa kana dararamaa kan jiranidha jechuudha. Kanaafuu yoo seera ta'ee yookaan biyyarraa daa'imman haatiif abbaarraa hafteefiti miti. Namni kamiyyuu haadhaaf abbaarraa hafee namni biyya ormaa dhufu hin jiru. Garuu ergaas gani immoo qaamni seerri ilaallatu rakkoon ijoollee tokkorra yoo ga'e seeraan ilaaluun dirqama natti fakkaata. Inni itti aanu immoo ijoollee baay'een guyyaa biyyaa baatan kan abaaraa jirtan hedduu keessantu jira, kumaatamatu jira. Jalqabuma gaafa biyyaa baatanuu gorsoota namoonni hin dhageenye gizee warroonni biyya arabaa jiran isin gorsanii ishiin ni sobdii ofii isheeti biyya ormaa teechee akkana nuun jettanii dhageettii namaa warroonni jiddanii gaafa as geessan baay'een keessan ni gaabbitu jechuudha. Ijoollee hedduudha iddoo ani jiru kanallee dhufanii ergaas gaanii gaabbanii waan godhan wallaalanii gaafa dhufan akkuma isin abaaraa jirtan kanatti kan abaaraa jiran baay'ee isaaniitu jira jechuudha. Jalqaba irratti warroonni biyyaa baatan warroonni biyya arabaa dhuftanii ammaa jirtan jechuudha. Guyyaa biyyaa baatan san abaaruu osoo hin taane biyyaa ba'uu keessan guyyaa manaa baatan san eebbisuu qabdu jechuudha. Maaliif jennaani jireenyi fi barumsi garaagarummaa qaba. Biyya keessatti gaafa barumsa barattu barumsa kutaa tokko seentee yeroo barattu barumsa sirriitti si barsiisu barsiisonni abaa caadarraa jammaranii si barsiisanii ergaa abaa caadaa nama lakkoofsisanii xumuranii boodatti qubee walitti finnee akka dubbisnu nu barsiisu jechuudha. Akkasumas lakkoofsallee erga nu barsiisanii lakkoofsa kanaa hanga baranne san walitti finnee akka dubbisnu lakkoofsa san akka lakkoofnu nu barsiisu. Garuu immoo gaafa biyyaa baatee barattee kaatee beekumsa argattee kaatee hojiitti siin bobbaasani jechuudha. Akkuma dhufteen gara dalagaa gara jireenyaatti si baasu. Jireenyi biyya arabaa jechuun dubartiin bultii ijaarrattee jireenya ishee astadaadaruu dandeechuu biyya arabaallee jiraachisuu ni dandeechi jechuudha. Dalagaan isaaniitillee yoo baay'ate jedhee yaa'u obsa nama barbaachisa. Obsi furtuu jireenyaati. Haati ormaa haadha keetii miti, haadha alagaati, haadha ormaati. Keessattuu biyya ormaa haadha ormaati. Biyyoota keessatti Finfinnee keessatti namoonni hedduun deemanii kan qacaraman dhugaan siniin jedha. Dararaan isaan arganii dararaa biyya arabaa kana caalaa madaamonni Itoophiyaa keessaa ijoollee hidda dhiiga isaanii kan ta'e kan hedduu dararan ija keenyanis argaa jirra jechuudha. Dararaa biyya saniitii fi rakkina biyya saniitirra immoo as teechee dalagattee kan abaaruu qabdu yoo ta'ellee haala kanaan jireenya akkanaa keessa teechee dalagdee maallaqa fiddee kana haala hin taanee fi akkaataa hin taaneen ergitee gaafa harka bittinneessitee firfirsitee fixxuu gaafa harka duwwatti haftu guyyaa san abaarii malee guyyaa biyyaa ba'uu keetiin abaariin. Maallaqa akkanatti ifatamtee arrafamtee saree taatee fiddee kana abbuma argitetti gaafa bittinneessitee jettee guyyaa sanii fi haala san gaafa san of abaarii jechuudha. Yoo san goote yoo ati dhugumatti sammuu qabaatte ijoolleen amma keessattuu biyyaa ba'aa jirtan jireenya keessan waggaa lamatti bakka waggaa lama odoon darbiin fooyyessitanii biyya keessanitti deebitanii jiraachuu ni dandeessu. Gaafa maal gootan gaafa gorsoota ogeessaa dhageessanii waan dalagattan sirriitti qabaattanii nama takkatti kennuu dhiistanii namarraa fagaattanii ishiin afshaala waa namatti kennuu hin jaalattu ishiin of jaalattii tuni bulguudhallee yoo siniin jedhani kan namni siin jedhu san gurra tokkoon dhageechee gurra tokkoon gadi naqxee maal keessa akka jirtu si qofatu beeka waan ta'eef waan keessirratti qabattee gaafa galtee jettee dalagaa wayii uummattee of jijjiirtee akka barumsaatitti jireenya qoramtee raawwattee barattee keessa dabartee biyya keetitti of jijjiiruu dandeecha. Kanaafuu guyyaa biyyaa baate san abaaruu osoo hin taane eebbisuu qabda. Osoo akkasiin biyyatti haftee gaabbaa jiraatta jireenya hin barattu maal akka ta'e hin barattu namni tokko maal ta'ee echa akka ga'u hin barattu. Garuu erga biyyaa baatee bu'aa baay'ee baratta. Shamarran biyya arabaa jechuun bal'istee yaaduu fi dheeressitee yaaduu akkasumas immoo wanti baay'een kan galeef jireenya sirriitti kan baratte biyyattii hojiidhaaf
biyyattii guddisuudhaaf kan carraattu yeroo ammaa kana shamarran biyya Arabaati. Yeroo sagalee ol kaafnee akkamitti kana balleessitu akkamitti kana gootu jireenyi akkanaan deemaa jennee gaafa warra biyya keessatti lollu nuttas garagaranii shamarri biyya Arabaa xashiidhaa sammuu qabdu nuun jedhu. Shamarri biyya Arabaa sammuun ishii warra biyya keessaa caalaa sammuu bal'aa kan qabdu shamarree biyya Arabaati. Jireenyi galee fi haalli galee fi wanti hundi galee fi xiyyeeffattee bal'istee kan laaltudha kan yaaddudha. Warri biyya keessaa garuu wanta miila isaanii jala jiru kuni maalidha jettee odoo gaafattee warroota deebisanii siif hin deebisne deebii namoota siif hin laanne wantuma arganitti xiqqaaf guddaatti kolfanii kan qoosan malee wantoota badaa ta'e wantoota ija namaatti bushaa ta'e tokkotti qoosuu kolfuu malee wanti kun ija namaatti ni bushaa kaasuu qabna jedhanii warroota yaadanii miti jechuudha. Shamarri biyya Arabaa garuu miidhamaa yoo argite biyya bira hin dabartu, beela'aa yoo argite bira hin dabartu, amantaa ishiitiifis sirriitti cimtuudha. Waa hundatti cimtee ogeetti taati jechuudha. Maaliif jennaan beelus argitee dheebus argitee rakkinas argitee waan jirtuuf amantaa ishiitis barattee waan jirtuuf waa hundumaan cimti jechuudha. Barumsa kutaa tokko haga 10 lakkaa'anii omaanan fayyenne garuu biyya Arabaa erga dhufee faayidaa gurguddaan irraa argadhee beekumsa bal'aan irraa argadhe akka mataa kootti akka mataa waleetti guyyaa takkitti illee guyyaan biyyaa ba'isan abaaree hin beeku jechuudha. Qoramee jira qormaan narra hin geenye hin jiru, miidhamee jira miidhaan narra hin geenye hin jiru, qaamni kiyya kaleessaa sun narraa dhumatee lafeetti hafeen jira homtuu na yaaddessu. Ani kan na yaaddessu odoo jiraatee osoon fayyaa koo dhabee osoo na dhukkubee biyya ormaatti osoon dhukkubsadhee baay'ee yaaddaa jechuudha. Garuu fayyaa qabaachuu kootti gammadeen fuuldura kootti adeemee jireenya koo fooyyessee biyya kootis fooyyessa jedhee nama yaadu malee guyyaan biyyaa ba'e san naman abaaruu miti. Waa baay'ee na barsiiste guyyaan biyyaa ba'e sun bagan biyyaa ba'e jedhee guyyaa biyyaa ba'e san naman eebbiseedha jechuudha. Akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa yaadaaf qeeqa qabaattan saanduqa koomentii jalatti barreessaa gaafii garagaraas yoo qabaattan barreessaa isiniin jechuu jaaladha. As viidiyoo kiyya ammaaf immoo asumarraayin goolabaa warroonni biyya ormaa dhuftanii abdii kutattan abdii tokkollee hin kutatina. Jireenyi akka dukkanaa itti nafu ni bari'a. Bari'uun isaan oolu waan ta'eef guyyaa bariisan obsaan eeggachuun namummaadha ogummaadha isiniin jechuu jaaladha. Kana fakkaata yaadaaf qeeqa qabaattan saanduqa koomentii jalatti barreessaa. Baay'ee turtii gaarii isiniif haa ta'u.